Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الدرس الثالث عشر، درسين الرابع عشر، درسين قد أفرفا مفهوما الجمع والطرح ورمزيهما، beekuu ida'uu fi hir'isuu akkasuma immoo bifoota isaan itti katabaman. Tamaam. Kun ida'uu, kun ammoo hir'isuu jechuudha. Afaan Ingiliffatti illee kana, afaan Oromootti illee kana jechuudha. أتعرف مفهوم الجمع ورمزه، beekuu maali ida'uuti jechuudha. Kun amma asitetti takka, lama, sadii، واحد، اثنين، ثلاثة. Asitee tanatti ida'uu katabne, asitetti واحد akkam jedhama. ثلاثة وواحد كم؟ ثلاثة وواحد bifa kanattis ni jira. المجموع يساوي إيش؟ أربعة. Sadii sadii. Amma laala, fi gaafa jedhe, yoo fakkeenya fi jedhe, baay'isuu dhaqa. ثلاثة وواحد مجموع يساوي أربعة وتكتب بالرموز، akkanatti katabamte jedha. ثلاثة زائد واحد يساوي، يساوي akkatatti katabamu walqixa jedhamaa mitire، أربعة. وتقرأ in qara'amte jedhe. ثلاثة زائد، argitanii, jam'ii kana zaa'idii jennaan jechuudha. Jam'iin eda'uun maqaan isaa zaa'id yookiin ammoo jam'i jedhama yookiin ammoo waawidha. ثلاثة زائد واحد يساوي إيش؟ أربعة. كان العلامة ثلاثة وثلاثة المجموع يساوي ستة وتكتب بالرموز. ثلاثة زائد ثلاثة يساوي إيش؟ ستة. وتقرأ ثلاثة زائد ثلاثة يساوي إيش؟ ستة. Kana lakkaa'aa walitti edaa uleedhaan kanneen istiraasiidhaan kanneen. أربعة وخمسة مجموع يساوي تسعة وتكتب بالرمز وتقرأ، akkamitti qaramti kan jedhu isin jala kanatti katabaa jedha. إيش المجموع؟ هو إذا الجمع ida'uu jechuun هو إضافة عدد إلى عدد، lakkoofsa tokko lakkoofsa tokko irratti gara lakkoofsa tokkotti ida'u. ومعناه، hiikkaan isaa، الزيادة ويرمز للجمع، ida'uudha. Ramzii isaatiin، بالرمز، ramziin isaa kana fakkaata. ويقرأ، in qara'ama، زائد والرمز يساوي ويقرأ يساوي. Ramziin kun ka isin bakka kanatti argamu kun maal jedhama? يساوي jedhama. Ida'uun maal jedhamti? Ida'uun maal jedhamti? زائد jedhamti. احسب النتائج، natiijaa kanniin hasabii jedha. صفر زائد ثلاثة ثلاثة. Kana ammoo kun hojii keessanii jechuudha. Barnoonni keenya kanarraa kanaan raawwatama. Barnoota kana أتعرف مفهوم الطرح ورمزه، hir'isuutiin haga walitti deebinutti nagayaan naa tura.